Oromoo tiyya waa lama dhiisuu qabna. Tokko hin danda'amu yookiin immoo jecha impossible jedhu. Bara asaanaa kana keessatti qabsoo Oromoo sana dhiibne dhiibne falmanne kun hin danda'amu kanaafuu of duuba deebine harkaan dadhabne amma booda miilaan haa yaalluun dhufaa jirti. Dura waan hin danda'amne rabbuun uumu. Lama ba'aa sirra jiru hin danda'u jettee jala taa'uun nama na gabroomsee osoo hin ta'in ifii of gabroomsite jechuudha. Kanaaf kanaaf ni dandeenya. Ka dandeenyu immoo yoo akka nama tokkootti jabaanne dura ni dandeenya jennee yoo itti deemne jechuudha. Waggaa 40 50 dura warri nu dura turan dukkanatti ija babaasaa turan. Yeroo tokko tokko akka barsiisaa pallootitti akka baaroo tumsaa faa ta'eetiin yaaduu barbaada. Yeroo Oromoo ta'uu nuu hin jirretti, yeroo miidiyaan takkittiin hin jirretti, yeroo Oromoon akkaan wal ga'u hin dandeenyetti, jaarraan bakka takkatti maal jaa jaarraa abbaa gadaa. Waraana erge qawwee takka nam sadiitti hidhee ajaja itti kenne ijoolletti Oromoon ajjeesina. Jee dhaqanii uummataan hoggaa Oromoo jedhanii boonuu moo nuti Oromoo miti jechaanii ture jechuu namni. Bakka sanirraa kaaneet bakka kana jirra jechuudha. Yoo jarri sun bara dukkanaa san keessatti bakka risoorsiin isaan qaban xiqqaa ta'e san keessatti bara namni keenya wal hin beekne if hin beekne san keessatti ni dandahama jedhanii ofitti amanan taate dargaggeessi qaamni isaa waraabessa lama bulchu kun hin danda'uun akkamitti ta'a? Kun waan hin taane jechuudha. Wanni lammataa ofirraa dhaasuu qabnu faallaa hin danda'amuuti. Faallaan hin danda'amu laaftuu laaftuudha. Osoo laaffatte wal geenyee alaan alaan oollu. Osoo laaffatte arabni nama keenya akka akka re'eetti hin gurraatu. Osoo laaffatte wayyaaneen firii shanii nuhii xaafii kuntaala tokkoo biyyaan hin baaftu. Laaftuu miti. Habashaan laaftutti nun cabsine. Abboonni keenya hanga dhumaatti falmaniif Calanqoo irratti, Aanolee irratti, Azulee irratti, Gullallee irratti hanga dhumaatti falmaniif caalamanii mo'aman qawweedhaan caalamanii. Laaftuu miti jechuudha. Wayyaaneen laaftuutti biyya hin qabanne. Falmattee nama 45,000 itti dhabdee nafxanyaa Amaaraa cabsitee nus dhukkee nurraa kaaftee nu bulchaa jirti. Laaftuu miti. Laaftuu miti. Laaftuu miti jechuudha. Laaftuu miti. Waan hin dandamne illee miti, laaftu illee miti. Maal isiin? Yoo ka dalaynu taate, yoo ka falmannu taate, yoo akka nama tokkootti jabaanne, yoo akka hawaasaatti wal qabanne, yoo akka sabaatti jaarmeeyota jajjaba, humna waraanaa jaba ka qorannu taate, yoo immoo nullee akka diina keenyaatitti duunee caccabsinee biyya teenya dhuunfachuudhaaf murannoo ka qabaannu taate, Wanni hin danda'amne hin jirtu. Sun immoo laaftuu miti jechuudha. Abboota kiyyaaf ergaan an dabarsuu barbaadu dhugaadhaa waggoonni diidamman kun akka hawwii keessanitti akka fedhii teessanitti itti hin deemne. Haa ta'u immoo isintu arkuu dhabe malee hawwiin teessan qaata bakka geesse. Qubeen hin baradhe. Alaabaa san nama agarsiisa. Maal wanni isin barbaaddan gaafa qubee mana keessatti waliin barsiiftan ifii barattanii barsiin afaan saabaatiin barattanii nuuf qopheessaa turtan jechuu nuti qubee isin uumtan saniin barachuun alaabaa Oromiyaa jaalannus jibbinus faarsinee guddachuun ijoolleen jilli tun as bahuun Wanni isin dalaydan galma gahuu isiit agarsiifti jechuu. Kanaaf hedduu don't be hard on yourself. Balleessitanii ee balleessitan waa hedduu dhalaaytan. Osoo laaquu baattanii marqii nuun dhalatu haga fedhellee fokkatu. Balleessitan nama dalaguu waa balleessaa balleessitanii jirtan. Amma immoo waan takka hin shakkina. Nama afur shan agartanarra. Kumaatamaan jira. Ilmaan qabsoon teeysan dhalchite, ilmaan dhiiynii jaallawwan keeysanii magarse kumaatamaan as bayaa jira. Ni dhodhokata malee as baya. Isin saalfate malee ija nyaattee isallee. Waan isin waan lama waadaan isinii gala dhaloota qubeedhaa bakka bu'ee. Yoo xiqqaatee xiqqaate injifannoo isin dukkana san keessatti itti wareegamtanii itti xaartanii asin geessan tana takkuu takka hin tuysiifnu, takkuu takka hin tuysiifnu tana dhaloonni waadaa isinii gala. Maali kun? Tokko eenyummaa Oromummaa teenya akka killeetitti eegganna. Laaftutti hin dhufne. Oromummaa teenyaan wal qabanna. Oromummaa teenya waan fedhee dhufa malee Amaara minjaarii miti. Kaapitaalistoonni asiitis yoo ija kan nutti babaasan taate ija deebifnee itti baafna malee irraa duuba deebinu. Kalammataa Oromiyaa. Oromiyaan gad dhaabachuun faaruufi miti. Oromiyaan gad dhaabachuun eenyummaa Oromoo kan hin reefu jeesan kan daangaa itti godhu. Oromoo diinni addaan qoqqoodee laga laga safar safaratti addaan qoodisa walitti deebisee ka hidhu. Oromoon akka namaattis, akka gosaattis, akka daangaattis, akka godinaattis walitti dhufee dantaa eenyummaa wal fakkaatu ka dantaansa Oromiyaadhaan walitti hidhate qabaachuu akka dandeenyu kan nu godhe Oromiyaadha. Beekaa har'a namni Booranaa dhufee dibaa baachuuf gubboo kennuurra abbaa duulatiif gubboo kennuun waa guddaa bar injifannoo teessani. Maaliifi Oromoon bar dur Oromoon dur hanga qabaletti illee alagaan bula ture jechuudha. Oromoon tun dhuftee gubboo walii kennu wal shuumuuf wal shaaruu danda'uun isiitu namni keenya muuxannoo waliin bulu bureaucratic experience akka argatu godhe jechuudha. Yoo xiqqaatee xiqqaate Oromiyaa tana ni tiisifna. Ka sadaffaa afaan keenya. Zabana kana jarree Habashaa fayyaan qabu fakkaata. Qubee isaa abbaatiin maan barreessine jedhan. Afaan kana yoo xiqqaatee xiqqaate ilmaan teenya akka ittiin baratte gootee deemsuudhaaf waadaa isiniif galla. Warri dargaggoo warri dargaggoo addunyaa kana keessa dhaloota gosa lamaa jira. Yeroo yeroon ka dhufu. Tokko dhaloota ibidda keessaan dabree boqqolloo waadamte shuumoo affeelamte namaa dhiyeessu. Tokko dhaloota shuumoo saniin garaa guddifatee achuma lafarra ciisu. Dhaloonni Tigree akkasi amma. Ijoolleen Tigree akkasi. Ijoolleen Oromoo illee gariin akkas damuu deemti. Tigreen nyaattee gabbachuu yoo barbaaddes aangoodha qabdi. Biyya teenya irratti abbaadha. Nuti qubee xiqqoo tanaaf qabanne akka waan bakka takka geenye shuumoo jarri keenya ifii belbelee nuu kanne tanaan garaa if guunne if kijibaa yoo ka jiraannu taate boru shuumoon jarri affeele kunis dhumeeti nafxanyaan shuumoo nu godhu ta'a. Namni abbaan kufe ilmaan ka'a jedhan. Ka ilmaan kufe kute. Kanaaf dirqamni Oromiyaa fi Oromoo tana bakkaan gahuudha har'a jeeluu irra hin jiru. Har'a abarraa irra hin jiru, har'a lubee irra hin jiru. Fiiga odoo jetteen fiiguu hin danda'u jaarsi kun. Har'a waan feete dhufa malee Oromoon isaan sababsannaan ifiif of abaara malee waa takka isaan irraa harkatu. Har'a Oromoon haqa nurraa qaba jechuudha. Haqa kana immoo dhaadanneetuma ashoashilaa fi yaasee sirbinee qofa waan ta'u miti. Waan abbootiin keenya dalan dalagan sanii ol dalaguudha qabna. Dalaguus ni dandeenya. Wanni barbaannu hundi waan isaan qaban sanii ol harka dachaadhaan jira jechuudha. Kanaaf yeroo hunda hoggaa Oromoon salphate qofa taanee Oromoon suuditti akkas ta'e jechuurra karooraan wal mari'achuudhaan murannoo qabaachuudhaan Oromoof Oromiyaa tana bakka jarri abbootii keenyaan ga'e tanarraa fuunee taakkuu takka achi takkaanfachiifnee ilmaan nu boodaa dhufan dhaalchisuudhaaf irratti hojjechuun dirqama keenya waan ta'eef namuu hoggaa galtan shuumoo abbootii keenyaa nyaachifnee deeqqifachaa buluu osoo hin taane garaa jabeeffannee haa dalaynuun dhaamsa kiyya. Walumaa galatti yeroon amma Oromoon keessa jiru yeroo barbaachisaadha. Yeroo barbaachisaadha. Yeroon barbaachisummaan isaa yeroo nuti jeequmsa keessaa itti baanee hanga tokko qaamaa qalbii walitti dhufaa jirru jechuudha. Yeroo kana gama dalagaatitti, gama waan firii buusaatitti, gama waan injifannoo buusaatii fi Oromoo gammachiisaatitti jijjiiruun Barbaachisaadha. An akka nama tokkootii fi akka ijoollee na wajjin dalayduutitti pirojektii reefu isin ibsine kana galmaan gahuudhaaf beekumsa teenya, qabeenya keenya, humna keenya, yoo barbaachisaa ta'e lubbuu teenya itti kennuudhaaf qophiidha. Isin immoo, isinis warri pirojektii adda addaa qabdan itti jabaadhaa, guuza nu yaammadhaa, shakkii takka malee dhufnee guuza isinii baana. Warri kun immoo bakka itti jirtanirraa gama dandeessaniin waan dalaynu kana akka fiixa nu baa'u nu gargaaraa, nu bira ijjadhaan isiniin jaa. Ulfaadhaa, wayyamaa, bara baraan naa jiraadhaa, nagaan naa jiraadhaa.